السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قاعد أفتني أرس فيديو الرا فيدمتني يمكن إسن غرغارة جديادو كان نانس نفيدي إسني شير أكيد فيدمتن أبدين كبا وري ريفو غارة channel كان أفتني أنا رفو سبسكرايب وشو مات كانت تدبلوما وروني سبسكرايب وزني نوردو فارتن بايتو كالتوما يو فيديو كان جالتني لايك شير وشو نرافتنا arrawaane isiniif qabadhee dhufee zayitii mana keenyatti akkamitti hojjetachuu dandeenya fuula keenyaaf jechuudha. Zayitii fuula keenyaaf akkamiin mana keenyatti qopheeffanna isa jedhu isinitti argisiisa. Innis maalirraati irdii hundi keenya hunbeenna isarraa irdii fireeshii jechuudha. Isa daakamaa otoo hin ta'in freeshii masaa irraa akkamitti zayitii fuula keenyaa hojjetachuu yookiin qopheeffachuu dandeenya isa jedhirraatiin isinitti agarsiisuuf dhufee akkuma taanatti isinitti agarsiisa. Isa dura faayidaa isaa tokkoof lama yoo isinitti dubbadhe faayidaan isaa fuula keenyaaf akka maaskiitti illee fayyadamaa tureera. Amma dura isinitti akkuma agarsiise wantoota garaagaraa wajjin walitti makamee akkamitti akka fayyadamamu yeroo viidiyoo ko jala galtanii ilaaltan arguu dandeessu. Kanaaf faayidaa baay'ee qaba. Fuula keenyarraa wantoota nutti biqilanii bugurii garaagaraa nutti babba'anii sirriitti nurraa qulqulleessa. Yeroo hundaa fayyadamne jechuudha. Guyyaa tokkoon illee nurraa balleessuu haadhiisu malee yeroo baay'ee deddeebinee yookaan dibannu ta'ee akka nurraa balleessu shakkii tokko malee isinitti himachuudha. wanta nufarratti ilaaleef jechuudha. Isiniinis isin fayyada. Namoonni fuula keessanitti buguriin yeroo baay'ee deddeebi'ee isinitti ba'u furmaata isiniif ta'adhee yaada. Kanaaf haalaan itti qopheessu ilaaltanii haala sanaan yoo fayyadamtan yoo qopheeffattan mana keessanitti galgala yeroo rafuuf jettanii yoo fayyadamtan baay'ee tokko isin gargaara jechuudha. Kanaaf itti fayyadamaan dhaamsa kooti agarsiisutti darba na wajjin tura. Akkuma ilaalaa jirtan kana irdiin qopheeffattu haguma fedhii keessanii qopheeffachuu dandeessu. Ani hagisumaan qopheesse jechuudha ammaa fi isinumatti argisiisuuf jechuudha. Erga amma kana qopheeffattanii booddee hin sooftu jechuudha. Erga qola isaarraa baastanii kana fakkaata. Sanan booddee maashinii maqabdan itti fayyadamtanii ni akkuma daakuu gootu jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtan kana akka kana akka godhattanii fi maashinii isin biratti argamu fayyadamtu rakkoon qabu. Erga akkasittiin godhattanii booda distii qulqulluu isaa kan qulqullina isaa eegame jechuudha. Fuula keenyaaf wanta ta'eef sirriitti qulqullaa'uu qaba jechuudha. Akkas erga gootanii isin zayitii olive oiliis fayyadamuu dandeessu, kokonaatis fayyadamuu dandeessu. Ani kokonaatiin fayyadame waanuma irdii kana hingaa jettanii yaaddanii haga sana itti dabaltu jechuudha. Ergasii abidda qannastaniituma irra keessanii sochoostu jechuudha. Haala kanaan erga sochoostanii booda xiqqoo irra tursiistu daqiiqaa murtaa'e jechuudha. Baay'ee osoo hin ta'in haguma ta'e jechuudha. Ergasii erga irraa fuutanii qabbanaa'e booda calaltanii kuna zayitiin isaa kana fakkaata. Zayitichi kana fakkaata. Baay'ee tokko namatti tola. Waan faayida qabeessa ta'edha. Akkuma ilaalaa jirtanii zayitii naannoo qopheessee kunootti zayitii amma kana waan hin qopheessee fi amma dura qopheeffadhee waan tan jiruuf isinumatti agarsiisuuf jecha kan kana qopheessee xiqqoo jechuudha. Isinumatti agarsiisuuf jecha kan kana qopheessee malee durarratti ani qopheessee fayyadamaattiin ture. Kun isinumatti agarsiisuuf hidhana jedhee kana fakkaata jechuudha. Gaafa zayitii isaa qopheessitanii xumurtan akkas fakkaata. Kalariinsa baay'ee tokko bareeda. Baay'ee tokko isinitti tola.
galgala yeroo rafuu dibattan baay'ee tokko jijjiirama isaanii argitu. Fuula keessan bakka isin gugurraacheellee sanallee isinirraa akka isaa duraatti isinii deebisuu fi humna olaanaa qabachuudha. Kanaaf akka itti fayyadamtan dhaamsa kooti. Wanta baay'ee gaarii ta'edha, waan na fayyadedha. Maafi share isiniif hin goone jedheetiin qabadhee dhufe jechuudha. Amma kanaaf akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Itti fayyadamaati. Yaadaati ilaalaa fuula keessanii irratti. Keessumaa namoonni bugurii qabdan baay'ee tokko furmaata isiniif ta'a. Isinirraa warri qabdan yookiin fuulli keessan kan isiniin gugurraacha'u yoo jiraate sanaaf furmaata baay'ee ta'a. Kanaaf itti fayyadama. Akkuma naan ilaalaa jirtanii dibachuuf fudhachuudha. Zayitii fidadheen jira kana. Fuula keessan qulqullina qabaachuu isaa yookiin kireemii qabaachuu dhabuusaa, dibata biroo qabaachuu dhabuusaa cheeggootu. Shitaan isaa baay'ee tokko namatti tola. Ergasii xiqqeessitanii dibattanii akkuma dibattan jechuudha. Normaalii dibatama. Fuula keessan hundasaa bakka hundumasaa wal geessistanii dibattu jechuudha. Yeroo dibattan kan hatta harka keessan faallee yoo dibattanii baay'ee gaariidha. Ija keessan faa gajjallaa akkuma naan ilaaltan kanatti fayyadamtu jechuudha. Naanna gargaareera waan ta'eef isiniin illee isin gargaara jedhee yaada. Kanaaf fayyadama. Isin mana yeroo turtanis guyyaas dibachuu dandeessu, halkanis dibachuu dandeessu. Garuu anaan halkan waan natti toleefan halkan isiniin jedhe. Kanaafuu guyyaas dibachuu danda'ama, rakkoon qabu. Akkuma ilaaltanii baay'ee tokko namatti tola. Waan hordoftaniif galatooma. Viidiyoo biroon hanga walitti deebinu. Bye bye.